Kanafa man deemna. Waa barbaadachuu qabna. Ciifnee jirra. Taata riyaaman kaanu re. Amma deemne waa barbaadanna. Goyi malicha kabura yitte kam gooti. Malicha. Achuma deemna daawna. Sini sisale badan ulfatu ita. Ulfatu. Reo talulen desa barat. Ana gaafa lafuutu rakkoon jiru. Udah sikasa. Duban sinta. Atamona manadata. Sana boda. Sifallala. Sifallala insinta sana bode dafti umurte baat. Matati. Ya, eno jeli Matati. Baca darah tayang. Matat. Matati. Nanti tu. Eno sudah kena faro leput. Ya habibi, ya habibi, ya habibi. Ojino jeta mera kuna gurba. Si, ela kuni nifti gurba baret. Ati. Baragi. Gubyo. Ati toko pana wati. Yo pati koi. Toko pana ma. Nama kabatin baku nama bibitin baku ko bang ke kana kutu gojat. Ye sawati chila. Ha? Toko pana ma. Duki. Itti kam. Si. Itti duki. Arsina ke leti bi ya. Itti. Ha kisu berbade. Aku wajah dia defensi. Si. Enu ni terati ma bi. Oh ima. Nano isam si mama. Amadi sit. Sitti foya di sam. Kana la silki. Si. Eno jette. Enu jalate abba gamo sada fasam bilbil kana bi. Enyu roji. Kuni na fagomiti. Enyu roji. Garu bilbil kuni fagotti demu ka. Esa di ferme. Si. Bilbil kun fagom nama fagora biti. Gakit. Bilbil kun nama sitti fakati. Silki sitti fakati. Kalau bicara gari usah jalan kurate. Oke jawab kata bi. Kana malsa bitin. Kuni. Kana malsa. Kana sekabat. Sekabat. Alif sente. Bilbil Eh. ko no. Ingosta kisin sauti te kola chole desi. Ingosta. Dana kabat dawan siri bukesa. Kana inqabatto suntani gati guddatti Maal hojjenne kuma gati guddatti maal bishaan maal taa'ee mamee masin boqonnaa furanne maal yoo kana waa'ee kana yaadda sanyii na dhaggeeffatu kana gati guddatti baasaa dubbii isaa karoora baasaa turenu nuni ko karoora baasaa turenu akkaataatti deemnu karoora baasaa turre wanta beekaasaa jirra beekta jira jedhameera bilbilaa jiru maal raakaas bilbila kana eegatii bilbila inni horii kunuu raakaas kanammaa bilbila kaasime chaarjarii isatti nuuf dabalu kanatti kaasirra halo chaarjarii isaa nu ergite eessatti dhufne fudhanna dhimma maal jettee eenyu nati takka tuftee bilbiltamoo maalitti dabaluu barbaade chaarjiin immoo bilbila isa guddaadha isa fuudhuun dhiise amma kanaaf iyyuu isuma guddaaf iyyuu qophaa'e si bilbila kana bilbila itti qabattee manaa baata isa guddaa nu qopheessanii meeqatu jira siinaati jiru kan biraatiin waanuma sirriisaa nu qopheessanii si of dura garuu hojii nutti hin baay'isiin ishii wanta bareedaa qabadhu manaa beeyi kana garuu waan bareedaa isaa qabadhu waan biraa qabadhee dhufee gaafa jette wanta biraatti dhufu waan bareedaa qabadhu achumaan beeki daqiiqaa 5 keessatti dhufaa jirra. Hello. Oh. Akkam nagaa jirta bro? Jira. Yoom immoo sin agarre kaa kanaaf jirra kunoo eessa deemna naannuma keessa teenya kophaa kun jira isaan immoo kilaasii qabani tole kan maal na gaafachuuf na gaafadhu oko osanyiko nan dhufa tole nan dhufa na eegi tole nan dhufash yoom maaliif ati yoo na qarshii nama gaafattaa
Bookaan qarshiin qabu yoo kuma tokko namiti mootummaan nu qaba amma yeroo ammaa kanaati akkamitti kuma tokko na gaafatu. Hin qabu ati immoo nama nageessu maallaa. Egaa akkuma kootti yaada miti yoo hin qaba osoo hin qabaadhee siin kenna rakkoo hin qabu. Saanuu manni kiraas gahee sayyuu ani amma isa eenyuun gaafadha jechaan jira. Maal intala santu bilbilee? Isheetu naaf bilbilee. Innaa maal siin jette? Deemna kaa tolii koo amma deemnee haasofsiisne. Ani har'a hin deemu yeroo dabarsi deemee taana ati na dagattee ishee bira turte waan ta'eef ani amma hin deemu. Hin deemu waan ani siin malee akkamittiin deemuu hin danda'a ijayyuu jabaachuu hin danda'u. Awwaa nama irratti nagattee na achitti. Miti akkasin ta'u sanyii kiyyaa deemna. Yoon argadhe dhagaamti ani yoon hin qabu taanaan eessaan fidare. Mucaa kana boonarii si gaa bakka yoon argadhe siin kennaa. Bakka kanuma miti yoon argadhe siin kenna hin qabu waan ta'eef kanaafiyyuu siif hin kenna yoon qabaadhe yoon argadhe siin kenna bakka ati na dhageeyga. Hin deemu ani yeroo dabrees kootu naan jette hin deemu ani yeroo dabrees wallollee turre waan ta'eef. Maaliif akkas naan jettaa tolii koo? Hin deemu ani hin deemu bakka. Nafaana deemuu qabda bar dirqama kuni maaliif akkas naan jettaa tolii? Ani hin deemu ati miti deemu. Dafaati tokko dafaati gaggabaabsaati yeroo qabnu wanta ta'eef dafartu. Sanyi karoora barbaadamni maal hojjechaa oolle karoora baasaa oolle karoora hojii sirriitti baasaa oolle amma karoora hojii keenya hin baanaa hin deemu qoricha keenya sana harka keenyatti dibannee akkas harka keenyatti erga godhannee booda hin baane hojii hojjennee dhume baanee hojii hojjennee dhume maal cak jedhanii madawwal Yeesiin kaasinisa. Waan kaasaa bu'aa isaa achi deemnaa Karoora itti fidate. hojii keenya hojjetannee galla karoorri lammaffaan immoo Karoorri lammaffaan suuqii Shamsuu meeshaan galee jira. kana jechuun saaxiitti galee. Dhiqna dheengadda galee jira makiinaan lama cabaa qorichaadhaan namicha ittiin tunnaa mee suuqii isaa hin dhiqne. Kan hojjetaa turre kana Qarshii jara qarshii yoona nama gaafata ani qarshii hin qabu ofii isaanii yoo baballeessaa ooleen qarshii isaan fida baay'ina. Namni barana immoo nama ajaa'iba akkasumatti nama ajaa'iba namni barana qarshii jara. amma wanti nu hafe qoricha keenya bichaa godhanneeti bahudha. Qoricha keenya qofa godhanna gara hojiitti baana. Maal reedidha? Walii galee dur. Abaate. amma harka keessan as qaqqabadhaa. Nuti baana hojii keenyatti bira. Fitinkaa maaloo fitinkaa. Fitinkaa. Maal antu mun nagaa.
itti deebitee dhufte. Rakkoon qabu tole hundumatti jette akkuma garaa kinaaf haa ta'u garuu na faana deemi. Ishii tole. Amma naannootti faana nan deemaa dhabdee. Bakka. Yeroo gabaabatti. Asita seegaa daqiiqooti. Maaliif tole kun afaan deemtu? Kana caalaan deemu yeroo dabrees achi dhaqee afaan walitti dabarree turre waldhabnee turre waan ta'eef kana caalaan deemu daqiiqooti. Tole bakka sammuu tole asumatti na dheegisu. Boleti nagaake. Boleti nagaa jirta. Nagaadha miti. Waan gargaaruu dandeessaa? Ganda duwwaafuu natti argisiisuu dandeessaa? Harmee koo baay'ee dhukkubee mana qorichaa Abdii achi ganda duwwaafuu keessa jiran natti himuu dandeessaa? Amma immoo kanaan dhuftanii? Dhuma sirrii isaa sitti maa jira? Harmee koo baay'ee dhukkubee buufata fayyaa ciisaa jirti. Manni qorichaa Abdii ganda duwwaafuu keessa naan jedhanii gara isaa wallaaleetiin dhaabbachaa jira. Natti himuu dandeessaa? Tole maalis gargaaru ree? Yoo beekte ta'e ganda duwwaafuu natti himiti mana qorichaa Abdii deemeetiin hin gaafadha jedhanii. Achi naan jedhani manni qorichaa harmee koo baay'ee dhukkubee cinqamaatti jirti waan godhuu dhabeeti biyya kanaaf haaraadha bakka biraarraatiin dhufe. Tole mana qoricha akkasitti agarsiisu barbaadde? Mana qorichaa Abdii akkatti natti agarsiistu hin barbaade. Rakkoon qabu sin gargaaraati. Amma bakka nuyi jirrullee ganda tokkodha. Yaa'u ganda afur deemuudhaaf taaksii gubbaa deemnee yaabbanna. Rakkoon qabu sin gargaaraati. Ani yeroo hundaa isuma faana rakkachuun qaba. Ani jaalala inni safaraan afi deessi.
Obboleessa. Brother. Bali. Sabran kam nih? Maal si ken? ATM ka biasa. Itemin jira. Kita berala PC na kisah ini. Itemi barbaade. Kono andashin jira. Ani banki Oromiyaa anda bameeyuun jiru kuno. Mana kabar? Mana kau orang kata nyumma juga. Orang nyumma Fuda. kabar. Fuda. Rakoni itu kabar. ATM kau tuh dia. Cama. Lek cama bapak ini. Sana. Sin kerraku kamu. Kau bapak ini. Mali. Kan ini bapak ini. Ini sofi mana kau dah kabar tu? Mal. Kau tu ATM berarti mana bapak? Jira ATM ini mo. Foto ka. ATM berarti ATM. Nafu jiran ni si Dena. Bapak ATM berarti. Kau ni bapak Surat tu. lek rakoni itu. Kobe o simba sama. Lek rakoni itu. Ni sama. Mara ko sure. Lek bapak di surat. Mar. Mami tu kau. Bodoh jangan. Untuk kau jangan. Bantu dia hidup nak bodoh. Mara ko. Bantu dan nama itu ko.
wayyoo gadheenna nyaatti gaa caalaa na alay waan isaa calaasu biyyaa isaa baasu wayyoo nama dhigaa wayyoo maalan godha isa suntu ayyaana na qabe maal ta'a yoon kenne birrii naa kenni qarshii naa kenni yoo jedhe yoon itti kenne maal ta'an qabu jedhe wayyoo gadheenna nyaatti birrii waa fudhatu bilbila ko wayyoo maalin jedha gaa eessan naqan jedha amma mana maalan qaba dhingal manni kiraa gee wayyoo ani mucichuma natti erge moo kana ganama maalumatu natti erge kana gaam qarshii naa liqeessi maaluman jedhe mani kana mortuu wayyoo osoon kenneef yoo kootu osoon jedheni safaanan deeme eessatti na argiti yartuun kun caalaan ajetti sanyi si beeka na nyaatte maal eessan deemaam harka qullaatti saambisu waaqayyo maaloo biyya maal qabna akkasitti kunoo hin saammamna guyyaa guutuu biyya maal qabnaam maal goona eessa jiraanna amma eenyoo manna gaam harka fuudhuun oolee jechaadha gaam wayyoo mee waanuma yaadattu qofa waanuma taate qofa natti gara kootti dhufee sambuuda wayyoo nan bade rakkoon qabu bakka toliiko yoo ta'u baate san kufu rakkoon hin jiru sakkaa furachuu danda'e akkamitti sakkaa furachuu danda'e si jedhe gara kootti dhufi achi hin beeka waan ta'e tokko mootii akka san ta'e si jedha bakka maalin jedhe mani kun yartuu mortuun caalaadha si beekanaan jetti waaqni biyya kanaa ishee calaasuun jedhe maal gochuun as dhufe yoon eessumaan naannee as dhufe hin jedhe mani eessumaan na fideessa wayyoo suni yartuun natti ganamaan natti erge qarshii isa natti erguu hundinuu maattan beekam na nyaachise kun waan isaa nyaatu osoo liqeesseef yoon jedheem qaba osoo ishuman qabuyyuu jaartii suni maaloo amma gaa dhuftee mana koo kiraa koo fideetti maalin jedhe manam moortitti haa na nyaatte maal jedheen galin jedhe mana biyya maal qabna gaam kunoo silaa guyyaa saamamna akkamitti gallagaa eessa wayyoo gadheen nu nyaatte wayyoo maaloo dha caalu yoo nagaa sirbaa caaluu dhaggeeffachuu maaloo jechuu yoona gadheen nu nyaatte gadheen nu nyaatte wayyoo bilbila koo wayyoo isayyuu ankoo caala jedhee odeessuun koo maalin jedhamu eessaan fuudhee bitamoo maalan qabadha gaam yaa biyya gadheen na nyaatte maalan godhan jedhee wayyoo
kafallee Maa yoonatti hin deegamaa. maal jechuudha qoy akkamitti hin kafallee Anarraa fi Finfinneen ture kasteemanii kaleessa deemean. jechuu qabna akkas taanaan bakkaadha. Jechuun waan jiruuni abbaan tokko yaadatee onnoo gochuu qaba ture beektaati. Shikoo eessaa fidee qaba waan jiru si kennee jira baroota kaafuu hojjan. Maali waa jira harkaa fuuteen kaffaltu turte siinisti laatu. Maal goote ati biricha maaluma goote. Timee ture koreen kan dawaa isaan. Bakka isa Disambaa hojjannu ishii. Sa'aatiin deemaa jiran biyya. Wanta tokko yoo akkasitti bayyaan karaarraa deemee dhufeera maal ta'u. Hin qabne. Hin qabne jiru. Wanti yoo qabne. Bakka akka qabnu bakka fuuniituma fiiguu dha. Jechaa arta booti. Bakka fuuniituma fiiguu. Maal goote gurbattiin dhiiftu kaa qofi. Amma wajjin nutti hin baay'isiniiti waan arganne karaa fudhanne. Bakka hojjannu nama barbaade. Amma gara biraa. Bakka laali argame fuunee deemu. Bakka hojjannu. Murreera. Tole bakka hojjannu. Anarraa kafaluu qabu ofirraa. Bakka dhiisii bakka brother. Rakkoon hin jiru sin jedhe ani dhiqa bakka ati maal goota nama laaleen dura deemi. Waa'ee qofichas walitti kaase malee. Akkoo fi rakkoon hin bakka amoonta kafalam an sii dhiqati maal sodaata nakaa maal taate. Jechuun ni ta'a ani akka narratti dhiyaatu. Rakkoon hin jiru bakka ani hojjedha nama dhiqu laal foo isa godhe sammuu kaasee gadaka. Ati maal laa goota namicha naa laasi. Rakkoon hin jiru bakka rakkoon hin jiru ani dhiqa. Ni sodaate. Maalin godha kaatu warri silkii koo fudhatee jiraate maalin godha kaawwayyuu nan badee maal naa wayya kaashee ammoo maalin godha ishee. Attuu maali eessaati? Eessa deemaa turte? Asii ammaa asii hundee qoricha obboleessa koo qabadhee deemaa ture isa iyyuu giddii meeqa qabe. Qorichaa. Amma dirqama qoricha argachuu baannaan nuu danda'a. Jechuun isaa fuutee galaa turte? Obboleessa koo. Eessarraan bahe inni fuudhee deemu eessarraan bahe? Asirraan bahee deemu. Namni hin jiru naannoo kanarra gaafate sirraa fudhatame. Hin jiru namni hin jiru. Maalin godha kaashee. Ishii egaa kana booddeen tokko nu hin qabnu qorichichaa siin argama ta'anii? Qorichi argamu biyyaadhaadha kan namni naaf erge. Haa ta'u amma fakkeenyaaf yoo kaan hin barbaanne jenne waan biraa waan ta'uuf ati obsiimaa asitti nu eegiti ani yoo tasa argin beeku akkas bahee isa laalee nan dhufaati. Asumatti ni eegi. Eessa iyyuu hin deemne asumatti ni eegi nan deemaati. Akka eessa iyyuu hin deemne la. Bani में तकाशी Mali. Sija jira bani takashi bani. Koi kazi nani Maal taate? Bani ti waan jedhe. Obboleessu afachu. Dafi. Mallaqa. Maal rakkoo jira moo? Qoricha kuni obboleessa kootu baay'ee dhukkubsataa jira. Sadarkaa du'aarra jira. Kun immoo biyya alaatti dhufee baay'ee birrii miti dha. Maal lafa kaayee. Maaloo salphannaa. Amma jechuudhaaf kallattiidhaan maal dhugaa amma nan waan biraan ajjeeru. Hojiitti galleemini. Ongani ka sammuuti sammuu yoo sodu kuma qoricha maaliin beekuun kana deebisuudhaaf moo maal taate na dhaggeeffadhu kaa maaloo na dhaggeeffadhu kaa. Si inqoostaa laal akkana naagala kan kana caalatti boona dandeenya. Yookiin nanu qubiin kafal hojjetame immoo deebisi jedhe inqoostaa kun inni waan si dhufu keessan deebisuun. Maal kafaloo dheessaa fiddee kafaloo irratti nama dhaana waa'ee qubii kee maal qoricha maal isaa qorichi laali kuni kan baasaati intalattiin baasa deemsisee argee jira hin baasa intalattii ati waa'ee kana waan beektu hin qabdu dubbisa sanas ta'e kan Alaazar jedha Alaazar hin beektu ati qoricha Alaazarii mucaana Alaazar maqaa namaatti Alaazar jedha qorichi kun keenyaaf kallattii amma koi maal koi naan jettaan amma kallattiidhaan mucaana deebisuu qabna maal deebifnaaf
Ada kifadu kamale kana mati nama miti. Koe maal godhi Rakkina miti kan kanatti nu gashinuun. hojii baanee bar Waa'ee hojii ni gammadisa. maaf deebiftaa Hojiin booddee jira hojiin. Hojii kanaafuu amma kallattii kan deebisuu qaba. Mee nama taana guyyaa tokko. Guyyaa tokko nama taana maal? koe maaf deebifnaa jedha maal baanaa baanee marraata waan baay'ee. furatu kiinoo deebisiif maal yaa yookiin hojjetu yookiin nama hojjechiisu nama kamii dati kun nama kamii ta'uu bannaa yookiin hojjetu beesh koy maal kafaluuf jira maal kafallanuti nama kamiitu kunaaf amma dadhabne nama kana baraga maali kuni sareen maali kunoo isa diimis yookiin hojjetu yookiin nama hojjechiisu maaluma goonoo ishii baran rafaan kun rafaa dha ko jazbaa kan bilbila Rakkinan qabu jabaadha. Amma dafiitii yeroodhaan mucaadhaaf beeku. Raangayitii dafiitii seeraan laa tokko. Otuma ta'e mana jabeessitee qabda maaf waan akkasii iddoo karaa akkasii maaliif deemtan? Balaarra nama buusuun malee. Kanaaf amma dafiitii yeroodhaan biraan deemu jabaadhaan jechuudha. Ciisaa jedhatti mi? Kanaaf iyyuu dafiitii jechuudha. Jalyaawwadha amma gammadaa deeme jechuudha. Maal godhi siin jedhu? Wayi boorsaa koo fudhatee naanii isa kunaaf dheeru. Isa hattuun boorsaa kee fudhatee naan sii fide? Boorsaa boleessa koo bite keessa ture. Inni sii fide? Ani hin agarree inni hattuu miti. Aaraa boorsaa koo fide dhufe ammoo. Argeen jira. Waa tokko si hubachiisa obboleettii. Ijoolleen kun maal akka isaan gochaa jiran sitti himu waliin ta'aniitu bakka uummata hundumaa baay'ee miidhaa jiru. Kanaaf maal jechaa jirta? inni hattuudha. Inni hattuudha siifa. Ilaa uummata hundumaa burjaajessanii akkasitti waan baay'ee waan gochaa jiraniif amma qallattuu. Eessatti dhabeettaa tananii? Boleessa waan jettu. Boorsaa koo kamtu naaf dheeru fayyada. Miti hattuudha nama godhu kun mucaan kun qaxxitaa amma gara waajjira poolisii akka deemu na gargaaru qabda sii galee. Kanaaf amma gabaabumatti haa qabamu. Gargaaree minni boorsaa koo qorichaa boleessa. Miti siifaa galu akkas miti mucaan kun waajjira poolisii seenee tokko lama waan inni godhu dhugaasaa booddee irra barta amma sii galuu hin danda'u. Kanaaf amma kallachuma gara poolisii gara waajjira poolisii akkanaa deemu na gargaara. Poolisiin na waama. dafii kootu si eegaa jira ishi dafii kootati iddoo ofiisii jira ofiisii makeenya gaafa meeshaa dhiinu bakki tola garu kootu ishi si eegaa jira maalu daddafi baanki danfee jira sa'a kanatti bakka waan goonu qabu ofiisii taa'ee jira achumatti kootu si eegaa jira dafi maalu dafii kootu si eegaa jira ishi dafii kootati iddoo ofiisii jira ofiisii makeenya gaafa meeshaa dhiinu bakki tola garu kootu ishi si eegaa jira maalu daddafi baanki danfee jira sa'a kanatti bakka waan goonu qabu ofiisii taa'ee jira achumatti kootu si eegaa jira dafi maalu dafi. Amma waajjira poolisii deemee mucaan kun tokko lama hiriyoota isaa waamee dhugaa jiru amma. Miti akkasuma poolisii nama waama miti abona hubatta seeraan ati calli amma afaan hojjechaa jirta fi akkam ta'asta aboo afaan keessa akkas miti ni hubatta bor ni hubatta hojii bor ni hubatta akkas miti na hubatta ilaa na hubattu isaan hattoota siifaa galu isaan hattoota ati yoo na gargaarte mucaa kana hiikuu qabde mucaa kana gaafa hiine immoo tokko miti akkas miti obboleettii ko ati hin beektu siin galle uummata keenya burjaajessaa jiru siin galle si kanaaf amma mucaan kun akkas miti na hubadhu ka poolisiin hin jiru hin gadhiisu mucaa kana hin gadhiisu waajjira poolisii seenuu dhuguma sitti maal irraati faana hojjettama mucaa kana ba miti siin galle ani jekooti nan argiira kanaaf miti akkas miti gonkumaa kuni ta'uu hin danda'u isa yuusaaf dubbattaati maayini isa yuusaaf dubbatta amma uummanni keenya jiru walii galee nama akka kana gara waajjira poolisii waan jechaa jira isa keessatti qabanii maalin godha mucaa kana qoya maaluma godhan maal taate maal taate dubbadhu siin jedhan maal wanti inni nan goone maaltu jira na gaafadhu maaltu bade dhiisi boorsaan dhiqqiin tala marii tokko birrii qubii kafale jedhe ishi dhiisi gaa intalatti maalin jaalate haa ta'u hin beeku waan inni godhe fuudheen deebisuufi eenyutu sanyii immoo nanna eenyudha kan bira sirkaa fuudhee isaati fiidde dabqitee fuudhee dhiisi meedhaan wa
Maalin godha mucaa kanaan? Fuudhee hin deebisi qoricha maal qaba obboleessi isaan diba hin jaalate fakkaata fuudheen irraa deebisi. Akkamitti deebisa qoy. Qoy dhiisime bakka. Akkam bideetti hin deebisan? Dawwalee jira kinoo. Kaasi meeqa? Kaasi. Maal haasaasayyu? Maal godhe isin hin kaasanu. Kaasirraa mee seerti? Maaltu si hafe amma? Maal goota waajjira poolisiiti? Maal? Nan qabame. Maal haa goonu reeshi maal jedhe amma maal haa goonu? Qabamu? Isin qabamu? Eessa baqan eessa deemna amma yeroo kana maal haa goonu eessa? Kanaaf sitti haasaa turee beelaal kanaaf sitti nu nyaachifte bakka nu nyaachifte ofii nyaatamtee nullee nu nyaachisaa jirta maaloo eessa baqan eessa deemne eessuma baqan nu balleessite iddoo itti mee Yihudaa nu gurgurtee kan Yihudaa iddoo suuraa kennallee kenniteefi Sagalee konkolaataa poolisii dhufaa jira. Sagalee maali? Konkolaataa poolisii. Konkolaataa maali? Kunoo kan poolisoota. Qoosaa jirta? Kunoo sagalee konkolaataa poolisii kunoo. Qoosaa jirta?